Mee waa'ee Finfinnee maal jetta? Waa'ee Finfinnee Baalaadaraa gaafadhu. Warra Baalaadaraa jedhee of moggaasu. Wanni gaafiin Finfinnee kaatuufi nutu lafee tumaa munaa hin falmini. Kanaaf asitti dhufa. Diinni lola ammaa irratti maal sitti fakkaate? Diinni tokko yoo ati ganda dhayxee achitti biizii isa goote kan kee yaadatu. Nutu mana taa'ee ofirraa dhorkuu qofa taa'ee eegganneen manatti si dhufanii. Waa'ee Finfinnee yeroo gaafattu ati hin qaanfattuu mataan kan kee Maammas Siraaj. Qaama kee irraa miilli kun keetii ee, garaan kun keetii ee, mataan kun keetii ee, ijji kun kan eenyuuti jettee attamitti kan na gaafattaati. Qaama namaa irraa namni qaama namaa miila kan koo ta'uu argaa, duyda koo ta'uu argaa, mataan koo ta'uu argaa ijji na gaafatu nagaadhan jedhu ofumaa isaatiif wallaanamuu qaban jedha nagaatti. Galatoomaa ulfaadhaa. Hayyee daawwattoota keenya, hanga ammaatti egaa waan waliin turtanii waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa hedduu galatoomfannaa. Isinis waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Qophii Finfinnee Show kanumaan xumurree jirra. Ogeessi teeknikaa iddoo isaa qajeelaa ta'anis Maammas Siraajii. Nagaatti, ayyaannis ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.